Waa'ee barnootaarraa waa dubbachuu yaana. Waan dhabnee barbaannaa namuu walee gala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Egaa darsii darbe keessatti, barannoowwan darbe keessatti, kitaaba kana, kitaaba Alqaacidatu Nuuraaniyyaa xumuruun keenya ni yaadatama. Egaa xumurree boodas wantoota dhuma kitaabichaa irratti barreeffaman tokko tokko isaan ilaaluudhaan goolabna jechuudhaan jalqabuun keenya ni yaadatama. Haaluma saniin mata duree "توجيهات عامة للمدرسين حول تدريس هذه القاعدة"، qajeelfama waliigalaa kan barsiisaa qaacidaa nuuraaniyyaa barsiisuuf kennamu ka jedhu jalqabuun keenya ni yaadatama. Isa irraa deemuudhaan hamma tokko qaraanee yookiin ilaallee jirra. Amma darsii 10ffaa yookiin barannoo 10ffaa jalatti qajeelfamni ta'uu akkamii ka jedhu yookiin immoo akkamitti qaraasifama ka jedhu waan tokko tokko akka kitaabichi kaayatiin goolabe insha Allah laallee nullee gara goolabna jechuudha. Haaluma saniin insha Allah har'a الدرس العاشر السكون ka jedhu kana ilaalla jechuudha. الدرس العاشر السكون. السكون. السكون jechuun kun afaan Oromootiin yoo ilaallu irra buta jechuun walitti dhiyaata. Hiikni isaa guutuun guututti irra butas ta'uu baattu, akka irra butaa afaan Oromoo keessatti itti tajaajilamnu Arabiyya Arabiffa keessatti yookiin Qur'aana keessatti sukuun fayyadamna jechuudha. Maal jedha kitaabicha irratti? في هذا الدرس يتم تعريف التلميذ بشكل السكون وكيفية النطق به. Akkamitti barsiisaan tokko barataa isaa shaklii yookiin immoo akkaataa boca sukuunaa, mallattoo isii, akkasumas haala dubbifama isii barsiisuun irra jiraataa barsiisaa tokko jedha. Egaa wantummaan yaadameeyyuu sanuma jechuudha. Mallattoo isiitii fi haala dubbisa isii akkam ta'a akka jedhudha. مثال, fakkeenya kaa'ee jira. Fakkeenya tokkoffaa. Hamza fathaa baa sukuun. Hamza baa jechuudha. Egaa tokkoffaa kana keessatti duraan dursinee qubee waamnaa, isaan booda mallattoodha, ammas qubeedha, egaa mallattoo ta'a jechuudha. Haaluma saniin hamza fathaa jenna. Dura hamza waamnaa, kun lakkoofsa tokko jennaani hamza fathaa ta'a. Fathaa ka jennu kun mallattoon sadarkaa lammaffatti waamama jechuudha. Baa ni barreeffama. Baan tokkoffaa yoo ta'e, baa sukuun mallattoon kun ammoo kan itti aanu jechuudha. Baa sukuun. Haala kanaan kun qubeen baa sadaffaa yoo ta'e, sukuun ta jettu tun afuraffaa taati jechuudha. Haaluma kanaan hamza fathaa baa sukuun. Egaa ammoo eega qubee dubbisnee booda haala dubbifama isaanii kenna jechuudha. Innis ab ka jedhu ta'a. Hamzaa fathaa baa sukuun ab. Hamzaa fathaa baa sukuun ab. Ab ka jennu kun qubeeleen lamaa walitti ab jecha jedhu nu kenna jechuufi hamza fathaa baa sukuun ab ab. Ka itti aanu hamza kasraa baa sukuun ib. Haaluma reef jenneen hamzaa qubee ni waamna, itti aansuudhaan harakaa san waamna, sana booda qubee itti aanu akkasumas harakaa yookiin sukuuna san waamna jechuudha. Hamza kasraa baa sukuun ib. Ka itti aanu sadaffaan hamzaa dammaa. Hamzaan ni waamama dura. Kun lakkoofsa tokko, fathaan lakkoofsa 2, baan lakkoofsa 3, sukuun ka jennuun lakkoofsa 4 ta'a. Hamzaa fathaa baa sukuun shanaffaa irratti ka argachuu dandeenyu tariitii dubbifama isaanii kana lamaan walitti ka jedhu hamzaa fi hamzaa fathaa fi baa sukuun akkam ta'an waliif yoo dubbifaman ka jedhu ta'a. Hamzaa fathaa baa sukuun ab, hamzaa fathaa baa sukuun ab, dhiifama waa'ee fathaatti deebinee hamzaa dammaa ta'uu qaba. Hamzaa dammaa baa sukuun ub, kunis haaluma san ta'a jechuudha. Hamzaa dammaa baa sukuun ub. Ab, ib, ub walirratti dubbifama jechuudha dhumarratti. Addarsu الثاني عشر، الدرس الثاني عشر 11ffaa irra darbee jira. 12ffaan himaa jira. 12ffaa keessatti as-sukuun waa'ee sukuuna waa'ee shaddaatu haase. Shaddaa jechuun jabeessuu akka jechuuti. الدرس الثاني عشر الدرس الثاني عشر innis ashadda. Shaddaa jechuun afaan Oromootiin jabeessuu akka jechuuti. Hiika sagaleetiin yoo ilaallullee yookiin ammoo akka seerluga afaan Oromootiinis sagalee jabaa akka jennuun san jechuudha. في هذا الدرس يتم تعريف التلميذ بشكل الشدة وكيفية النطق. Akkaataa yookiin boca shaddaa barsiisuu qaba barsiisan jedha. Eega boca shaddaa barsiisee booda akkaataa dubbisa isillee barsiisuu qaba jedha. Egaa kaayyummaan isaatu isuma kana jechuudha jennee irra tarra nuyi. Mithaal mallattoon isii isa kana jechuudha. Shaddaa Qur'aana keessatti akkana fakkaatti. Mithaal همزة فتحة با شدة أب، با فتحة با أب. Akkuma tanaan dura jenne qubeen shaddaa wanti shaddaa jedhamu jabeessuu akka jechuuti jennee jirra. Jabeessuu kana keessatti shaddaan qubee lama jenne. Qubeen jalqabaa akkana ta'a. Qubeen jalqabaa sukuunii kan itti aanu ammoo mutaharrik fataa yookiin kasraa yookiin dammaa ta'a jenne. Akkaataa adeemsa yookiin immoo seera qaacidaa nuuraaniyyaatti ammoo akkamitti barreesse? Hamza fathaa baa shaddaa ab, baa fathaa ba abba, abba haala kanaan shaddaa isaa mul'ise jechuudha. Kasras yoo ta'e haaluma saniin hamza kasraa baa shaddaa ib, baa kasraa bi ibbi, ibbi akkana ta'a. Kan dammaallee hamzallee dammaa godhee fide. Hamza dammaa baa shaddaa ub, baa dammaa bu ubbu, ubbu. Egaa fakkeenyi isaa kana fakkaata jechuudha. Dubbisa irratti illee homa kanatu mul'ata. Hamzaa dammaa baa shaddaa ub, baa dammaa bu ubbu, ubbu kana jechuudha. Eeyyee itti aanu الدرس الثالث عشر تدريبات على الشدة. الدرس الثالث عشر تدريبات على الشدة، تدريبات على الشدة. Egaa ilaalle jechuudha. Shaakala shaddaa irratti godhameetu darbe darsii 13ffaa keessatti. Mithaal fakkeenya. Yusayyirukum ayata yookiin kalimaa qur'aanaa irraa fidatee, jumlaa qur'aanaa irraa fidatee, yusayyiru yusayyirukum. Yusayyirukum kan adda addaan baasnee dubbisna. Qubee meeqa? Yaanni jira. Yaa, siin, yaa, roo, kaaf, miim. Hunda isaatu adda addaan baafnee dubbisne jechuudha. Yaa dammaa siin, yaa dammaa yuu, siin fathaa, yaa shaddaa, say. Yusay, yaa kasraayi, yusayyi, raa dammaaru, yusayyiru. كاف ضمة، ميم سكون، كم، يسيركم، يسيركم. Akkas ta'a jechuudha. Asittis isuma sana adda addaan baase. Yaa dammaa yu, siin fathaa, yaa shaddaa, say, yusay, yaa kasraa yi, yusayyi, را فتحة، را ضمة، رو، يسير، كاف ضمة، ميم سكون، كم، يسيركم. jedhee dubbise. Kan itti aanu الدرس السادس عشر. الدرس السادس عشر تدريبات على المد مع الشد. تدريبات على الشدة مع المد. jedhee kaa'e. تدريبات shaakala shaddaa fi maddaa wajji jechuudha. في هذا الدرس يتم تعريف التلميذ على المد مع الشد في الكلمة الواحدة. Jecha tokko keessatti akkamitti yoo dhufan akkamitti dubbifamuu qaba kan jedhu barsiisaan barataa isaatiif ifa godhuu qaba. مثال ضالا isa kana. Yoo addaan babaasnu ضاد alif mad laam laam alif jechuudha. ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال لام فتحتين لن ضالا. Asittis barreeffamaan kan inni kaa'e ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال لام فتحتين لن ضالا. Akkas fakkaata. الدرس الأخير. الدرس الأخير. Tadriibaatun calaa maa sabaq, waan darbe guutuu irratti keessa deebidha. Misaala gara sadii kaa'ee jira. Misaala tokkoffaa: khayran yarah, khayran yarah. خا فتحة يا سكون خي، را فتحتين رن، خيرا، يا فتحة يا، را فتحة را، يا را، ها ضمة واو صغيرة هو، يره، خيرا يره. Akkas خيرا يره. مثال lammaffaa: من ربك، ميم كسرة نون، إيه، ميم كسرة نون سكون من، فاهمة؟ من ربك isa jedhu kana miim kasraa nuuniin irruma darbe, miim kasraa raa shaddaa mir, raa fathaa baa shaddaa rob, mir rob, baa kasraa bi, min rabbi, kaaf fathaa ka, min rabbika, akkas ta'a. Qur'aana keessatti akka qaacidaatti yookiin immoo akka barreeffama qur'aanaatti wanni beekamuu qabu, harfiin tokko yoo mallattoon homaatu irra hin kaa'imin, fathaa yookiin kasraa, dammaa, sukuun illee irra hin kaa'imin, qubeen sun irra tarama, hin liqimfama. Akkuma amma qur'aan keessatti argaa jirru, min rabbika ka jedhu nuuniin kun irra tarama. Keessumatti wannaa jedhama malee hin dubbifamu, akka qubee mallattoo ofirraa qabutti hin dubbifamu jechuudha. Ka guutuun guututti dhokatullee hin jira, kan ammoo haga tokko mul'atus ni jiraata. Fakkeenyaaf min rabbika ka jedhu keessatti nuun guutumaan guututti hin jiru. Min rabbika sagaleen isaa hin jiru. Misaala sadaffaa irratti ilaalla inshaallah. Man bakhila, man bakhila, miim fathaa miim sukuun, nuun kana dhiiseetiin miim sukuun irratti barreeffamte tana waame. Miim fathaa miim sukuun mam, mam, baa fathaa baa, man ba, khoo kasraa khi, man bakhi, laam fathaa la, man bakhila, akkas jedheetiin xumuree walhamdulillaahi rabbil caalamiin jedha. Kitaabichi fixee jira. Kitaaba kana alhamdulillah xumurree jirra. Walumaa galatti ulamoonni hedduun irratti yaada kennanii jiran. San keessaa caalimni beekamaan Dr. Ayman Rushdii Suweed hafizahullah kitaaba kana irratti yaada kenneen maal jedhee? Alqaacidaa nuuraaniyyaa laalee jira. العالم الشيخ نور محمد حقاني رحمه الله: فألفيتها نافعة جدا، baay'ee akka isiin bu'aa qabdu argee jira jedhe. لتعليم المبتدئين كيفية تلاوة القرآن الكريم، akkaataa qaraatii qur'aanaa nama qur'aana jalqabuuf baay'ee barbaachistuu fi murteessituu taateetiin isii argee jedha. Isiinis sababni isii jedhee ijaarsa qubee, ijaarsa gadi aanaa qur'aan irraa ijaarame jedhe. Innis qubee waan ta'eef achirraa eegaleetiin barsiisaa qur'aanni kun. Haalli isiin itti kaayame baay'ee baay'ee kan nama ajaa'ibsiistu, baay'ee gaariidha jedheetiin dubbatee jira. Ulamaan birallee akkasumatti yaada garaagaraa irratti kaayanii jiranii. Rabbii kan du'aniif Rabbi haa araaramuuf, sheeka kitaabicha barreesse ammoo Sheekh Nuur Muhammad Haqqaani rahimahullah ta'ala. Sababni isaan Alqaacidaa Nuuraaniyyaa jedhamti. Nuur Muhammad Haqqaaniidha ka barreesse. Rabbi isarraa haa jaalatu. Nama itti fayyadaman hundaan haa godhu. Egaa insha Allah walumaa galatti waa'een kitaaba kanaa asuma irratti xumuramee jira. Wanta hafee yoo jiraate insha Allah comment irratti yaada keessan nu ibsuu hin dandeettanii. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.